Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaa jira galata rabbisni illee baga jiraatanii obboleessa keenya kana hundi keessan agartanii jirtanii anillee akkuma keessan guyyaa kaleessa argee ture guyyaa kaleessa argee irraa biyyoo hojjechuuf dhiiseetuma bulee maaliif amanuu dadhabee viidiyoo irraa hojjechuu dhiisee dhugaamoo soba kan jedhamu amanuu dadhabee mucaan kun akkuma beektan alootaan gara Wallaggaatti haa ta'us malee kaleessa sa'aatii 6 dura viidiyoo sirbaa hojjetee gadhiisee sa'aatii 6 gidduutti akkas ta'e namoota jedhaniif xiqqoo waa'ee gaaffii namoota irraa haasa'uu fi ani yeroo baay'ee addunyaa kanarraa kan hin sodaadhu ani mataan kiyya jechuudha dhugaa dubbachuu fi du'a guyyaatti akka sodaadheen beeku nama du'ullee haganatti irraa badaa haasawuun jaallu yoo injiraamiire nama du'es immoo badaa keessa deddeebi'ee abaluun akkas ta'e akkasitti du'ee jechuu hin jaaladhu sababiinsa ilma namaa gaafuma alatti du'aaf akka uumamne ni beekna biyyoorraa ufne waan ta'eef biyyoo sanatti akka deeminu hundi keenya ni beekna garuu kana gidduutti waan kanarraa haasa'uu barbaade jalqaba obboleeyyan muuziqaa mucaan kun sirbaa ture muuziqaa isaa waliin sirba isaa waliin akka inni sirbaa jirutti akka inni caaffaraa jirutti warri gadhiisaa jirtani akka amantii keessanitti rabbi isiniif haa dhiisu maaliif nama du'e addunyaarra deemee jiru muuziqaa irraa caaffarsiistanii inni yeroo jiru okay lubbuun jira caaffaree kun akka isatti osoo beekee muuziqaa sana of wanti akkana hin godhu ture guyyaa kaleessa akkuma isin argitanii makiinaa sa'aa beetu kan inni sirba wayii tokko gadhiise makiina bishooftutti ka'ee haga adaamaa ga'utti makiina aabeetu sirba ofii sirbatee maxxanfatee ture gin otoo bakka yaade sana hin gahiin karaatti hafee jechuudha nuti kanarraa maal baranna nama du'e tokko fiigne abaluun du'e abaluun akkasitti ta'ee wayine ana akkamitti du'uu hedda ati akkamitti du'uu hedda balaa tiraafikii osoo deemtu kufta ibidda si qabata mana sirratti jiga balaa xiyyaaraan duuta balaa abiddaan duuta balaa makiinaan duuta hin beektu anillee hin beeku atillee hin beektu maaliin akka duunu jechuudha yeroo baay'ee nama du'u irraa barumsa fudhachuu qabna tokkoffaa anarraa kaasee isinitti haasa'a ilmi namaa kamuu addunyaa kanarraa ka sodaatu rabbi caala nama sodaanna ilma namaa waan goonuun hundaallee ilma namaa oksinee goona maaliif namni nutti kolfa namni maan nuun jaa yoo nu arge garuu akka duuti nu bira jirtu hin beeknu bar dhugaa rabbi isinitti akka duuti nu bira jirtu hin beeknu yaanni keenya abaluu akkamitti jibbaa abaluu akkamitti ajjeesaa abaluu maana caalee abaluu waan akkasiiti malee akkamittan du'aa amma du'a sa'aatii kana du'a anamma viidiyoo kana hojjedhee ka'ee waan nama mudatu hin beeku dhugaa rabbi isinitti kanaaf nama du'urraa barachuu qabna inni itti aanu nama du'e yuutuubii isaa ta'uu feesbuukii isaa ta'uu tiiktookii isaa ta'uu miidiyaa nama du'e sanaa otoo irratti gubdani nama du'e sana faayidaa isiniin qabu uummanni garuu galagashoo maal godha ergi namni sun du'e deemee sabiskiraayibii godhaa fooloo godhaa miidiyaa nama sanaa guddisaa sirba namni sun sirbaa ture irraa fuudheetu miidiyaa ofirratti maxxanfataa akkatatti namni sun sirbu sun wayne riib jechuun nama riib jechuudha ajaa'iba isaa bakka muuziqaa namni sun sirbaa ture gadi hin baasina bakka yoo illee suuraan isaa isin marare yoo mucaan isin marare yoo namni du'e sun isin marare muuziqaa inni ittiin dannasisana jalaa balleessa jala miyuutii go'a sagalee sirba sana sirba mucaan kun bakka tokkotti sirbee bakka tokkotti immoo faarfate bakka tokkotti immoo bakka addunyaadha akkuma maaliif amma namoonni baay'een mucaan ergaa raajii masarratti dhageenye mucaan pheenxaa waan ta'eef maaliif waan kana gochaa ture kan irraa jedhellee ni jira inni dogoggoriina amma haasoo kiyya keessatti waan haasa'aa jiru hin beeku dogoggoruu danda'a viidiyoo kana hojjedhee ka'ee deemee dogoggoruu danda'a ilmi namaa addunyaa kanarraa kan cubbuu hin qabne takka illee hin jiru gin waan cubbuu namaa argitan waan gocha namaa argitan nama sanaaf oksuu yaala haa mucaan kun sirba ofii inni du'eemi rabbiin jannataan isa haa qanansiisu inni du'ee jira garuu muuziqaa isin addunyaarra ooftan kun akka inni boqotu san godhu namni kamuu addunyaa kanarra sirbituun kamuu namni jannata aalu hin jiru kanaaf osoo sirba isaa miidiyaa irraa siifachuu oofuu dhiistan otoo isa inni caaffaru sagalee muuziqaa sana jalaa dileetii gootan maal rakkoo qabu yoo haga dandeessan akka amantaa keessanitti akka inni jannata galu akka inni cubbuu hojjechaa ture rabbiin akka isaafii dhiisu yoo kadhattaniif rakkoo maal qabu kan inni sirbee utaalee addunyaadha waan ta'eef yoo satartan rakkoo maal qabu
maa viidiyoo inni sirbu maa yoo jalaa dileetii gootan sagalee sirba maa rakkoo qabu. Namni keenya du'a caalaa isintu nama gaddisiisa. Dhugaa rabbi isinitti nama keenya nama gaddisiisa. Nama du'e yeroo inni jiru kan inni caaffare fiddanii laxxaftanii kunoo akkatti caaffaraa ture dur jettan. An dhugaa rabbi hundi namaa addunyaa kanarraa akkaataa kamiin akka deemu hin beeku. Gin namni du'u barumsa nuu ta'uu qaba. Anillee akkasitti deemaa yaa addunyaa kanarraa jechuu qabda. Waan hin taane hojjechaa jirta yoo ta'e irraa deebi'u. Yaadni kee namaaf yaada hin taane yaadda yoo ta'e irraa deebi'u. Of qopheessu. Dhugaa rabbi isinitti yeroo baay'ee nuti du'aaf of hin qopheessinu. Mana kee yoom xumuradha, jireenya kee yoom akkas godha, mucaa kiyyatti yoom gala, jaarsa kiyya yoom gala, maatii kiyya yoom gala, shaanxaa kiyya yoom bitadha. Waan akkasii inni biyya jiru mana kee yoom qopheeffadha, yoom walala gashadha, nyaata akkamiin bor maal nyaadha har'a waan akkasii ayyaanni dhufee uffata maal uffadha maal waan akkasii qopheessina malee guyyaa tokko keessaa guyyaa takka ani duuti natti ufa jedhee of qopheessu hin jiraamma addunyaa kanarra hin jiru. Maaliif hin beektu ka. Kanaaf namoonni baay'een akka amantaa isaaniitti kan isaan nu gorsan keessaafuu ijoollee dargaggoo akka amantaa islaamaatti akka amantaa kiristaanaatti hin gorfama. Ka wangeelaawwii ta'een gorsa, ka sheeka ta'een gorsa, dargaggoon of eeggadha, dargaggoon sirriitti amantaa keessanitti jabaadha, quraanaa jabaadha, amantaa qabdanii jabaadha jedhamee yeroo hedduu gorfama. Nuti garuu har'as ta'e bor waan sana agaa hin jiru. Sinii galee kanaaf isa du'eef boo'uu isaati. Isa du'eef illee namni mimmaan buusee boo'uu hin jiru barbara kan. Ashaangullitii maabatu boo'a malee. Kanaaf nama du'e sanarraa maal baratta? Nama du'e sana maal gargaaruu dandeessa? Fakkeenyaaf sirba inni sirbaa ture sana akkuma dura isiniin je jalaa dileetii godha. Muuziqaa isaa balleessa. Muuziqaa namni yeroo jiru sana sirbaa ture jalaa dileetii godha. Sirba isaa sana deemaa yuutuubii isaa jalaa gubaa kaasa. Gubaa yuutuubicha wanticha baqa tiktookii sana gubaa baqa maal sinii godha? Fooloo gootanii sirba isaa guddiftanii gamma maal sinii godha? Maatti gootume? An dhugaa rabbii uummanni keenya kun baay'ee garaana nyaattanii. Maaliif nama addunyaarra deeme fooloo isaa fuutanii akka kun miiliyoona gashuuf deemtan maal sin fayyadame? Mucaan kun amma sirbaa ture, utaalaa ture, qeerroo dargaggeessa waa hedduu itti dhagahama haasaa ture addunyaadha. Har'a immoo garuu fedha rabbii ta'e addunyaarra deeme. Isin immoo kan inni utaalaa ture sana muuziqaa sana waliin haa cafu. Haa utaalu haa taphatu muuziqaa sana jalaa dileetii godha. Rabbii sodaadha warri suuraa isaa muuziqaa waliin fayyadamtan. Rabbi yoo sodaattan muuziqaa waliin hin maxxansiina suuraa mucaa kana. Muuziqaa inni sirbaa ture lubbuun jiru jalaa hin maxxansiina. Akka amantaa keessaniitti akka inni jannata galu cubbuu isaa rabbi akka isaaf dhiisu kadhaafi. Kana bicha yoo gochuu dandeessan godha. Yoo kana achi suuraa isaa inni sirbaa ture waliin hin maxxansiina. An dhuguma rabbi isinitti du'a mucaa kana caalaa kan isin muuziqaa waliin maxxansatu na gaddisiisa. Innaa akkasii maatii isaaf firoottan isaaf rabbi jajjabina haa kennu. Isaaf immoo